Akkam jirtu jaallatamoo daawwattoota FiB qophii keenya utubaa biyyaa guyyaa har'aatiin dhimma baruuf barsiisuu irratti kan xiyyeeffate hoogganaa Aanaa Biiroo Barnoota Oromiyaa Obbo Efreem Tasammaa wajjin turtii taasisuudhaaf asitti istiidiyootti argamneeti kan jirru. Mana keessan teessaniin daawwachaa kan jirtan daawwattooti keenya. Barattoota kan taatan barsiisonni akkasumas immoo maatiin barattoota nu daawwachaa jirtu jedhee tan abdii guddaa qaba. Turtii keenya asitti taasifnu hanga xumuraatti akka nu hordoftan gamanumaanan isin afeera. Obbo Efreem Tasammaa hoogganaatti Aanaa Biiroo Barnoota Oromiyaa waamicha keenya kabajanii isitti argamu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'isee isin galateeffadha. Aanaa dhufu. Galatoomaa nu afeeru keessaniif isinillee. Ulfaadha. Egaa bara kana barnootni wal'aansoo koovidii keessa darbee gara jalqabbiitti adeeme barattoota egaa muraasni gara mana barumsaatti deebi'anii kan isaan jiran keessumaa sadarkaa haayiskuulii fi sadarkaa gara gadiitti. Mee gama keessaniin barnootni bara kana bifa akkamiitiin adeemaa jira? Akka biiroo barnoota Oromiyaatti odeeffannoon isin qabdan hojiin isin hojjechaa jirtan maal fakkaata? Tolee, galatoomaan waa feeruu keessaniif egaa keessumattuu akkumaatiyyuu jecha sirriitiin keessa wal'aansoo hedduu booda erga tatamsa'i COVID-19 barnoota talbaajjeesse yookaan agaaguleesseen booda jalqabuun danda'ameera. Akkuma beekamu sababa weerara kanaatiin bitooteessa 7 bara 2012 kaasee manneen barnootaa akkuma biyyaattuu dhaabbatanii turanii jalqabuudhaaf immoo haal dureewwan barbaachisantu ture. Tokkoffaa dhukkubni koovidii kun maal akka ta'e iyyuu baay'een beekamu ture yeroo sanatti. Lammaffaa erga immoo akkamittiin tatamsa'asa jedhu uumaan isaa erga beekameen booda immoo dhugaan lafarra jiru barnoota utuma koovidiin jiru barachuudhaaf maaltu barbaachisasa jedhu qorachuun barbaachisaa ture. Ittaansuudhaan immoo haala kana keessatti ulaagaalee maalii guunnee barnoota jalqabsiisuun akka danda'amu irratti COVID-19 protokol kan jedhamu ministeera eegumsa fayyaa akkasumas immoo Instituutii Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa ministeera barnootaa waliin ta'uudhaan hojii hojjetameen protokoliin kun qophaa'ee sanarratti hundaa'uudhaan galteewwan sanaaf barbaachisan guutaadha kan turre. Isaan kana keessatti egaa kan beekamu barataan kutaa tokko keessatti baay'atee barachuu akka hin qabne irratti walii galame. Kutaa tokko keessatti barataa 25 caaluu hin qabu. Shiiftii yookaan kochoo tokko keessatti barataan 1,000 ol mana barumsa tokko keessatti argamuu hin qabu. Bishaanni mana barumsa keessaa jiraachuu qaba. Wantoonni qulqullinaaf barbaachisan kan akka mana fincaanii jiru walqabatan qulqullaa'u jiraachuu turre jira. Manneen kilaasruum yookaan immoo daree barataa duwwaa utuu hin ta'in bakki dubbisaallee manni dubbisaallee argamuu qaba. Kanaaf immoo walirraa fagaachuu fagaatanii taa'uu qabu. Kana wajjin kan walqabatan waa hedduu akkasumas immoo hubannoo wajjin kan walqabatan tokkoffaa fuulootti fayyadamuu feesmaaskiitti fayyadamuu barataa barsiisaa hawaasa mana barumsaa walii galaa akkasumas immoo daa'imman egaa daa'imman waan ta'aniif wal'aansoo walqabuun fiiguun taphachuun waa baay'een hin jiraata. Inni kun daangaa akka qabu irratti hubannoo uumutu nurra ture. Walirraa fageenya hammamii akka ta'uun irra jiru wantoonni kanaaf kana fakkaatan hundumtuu qophiin taasifamaa ture. Fulbaana 5/2013 kaasnee manneen barnootaa akka banaman jechuun barsiisonni hawaasni mana barumsaatti argamanii qophiiwwan COVID protokoliin kun barbaadu akka guutanii fi hojiin hojjetame. Egaa sanattaansee kan dhufe maali? Dhimma atattamaa barnoota wajjin wal qabatu jedhame kan ilaalame qormaata naannoof kan biyyaalessaati. Egaan qormaata kanaa fi bara darbee barnoonni aguugamuu qabu poorshaniin xumuramuu qabu hin xumuramne. Kanaafuu dayireekt qormaata irra taa'uu akka hin dandeenye waan beekameef ji'a tokkooti hanga ji'a tokkoof walakkaatti barnoota hin aguugamin hafe akka aguugamu taasisaa turre. Isa kanaan erga xumurameen booda qormaanni kutaa 8ffaa kenninee jirra. Bu'aa qormaata sanaas haala ajaa'ibsiisaa ta'een 7-3 keessatti manneen barnootaa aanaa godinaalee irraa sassaabamanii giddugaleessa biyyaatti dhufanii qormaanni sun teknoolojii haaraadhaan kan nuti sirreessine dur ji'a 5-6 fixa ture. Ji'a 3-4 fixa durii guutummaa Oromiyaa irratti sirreeffama.
qulqullina hin qabu mechanical one ta'ee fi rakkoon inni qabu sun amma fooyye'e yeroo gabaabaa keessatti jiya torban sadii keessatti xumurree bu'aasaa gara mana barnootaatti deebisnee amma barattoonni kutaa salgaffaa galmeerra kan jiranii barnootaa yeroodhaan akka jalqabaniif hojiin kun hojjetame jechuudha. Rizaltii bu'aansaa maal fakkaata? Barattooti bara kana ministirii fudhatanii akkamitti madaaltan kan bara darbee wajjin? Bu'aa qormaata kutaa 8ffaa yoo laallu yeroo dheeraa waan argatan fakkaata barattoonni. Bu'aan qormaata kanaas haaluma kanaan baay'ee bareedaadha. Barattoota 1446 oliidha kan qorre akka Oromiyaatti. Isaan kana keessaa persentiin 93.4 naannoo barattoota 1417 kan ta'an darbanii jiru. Kan kufan persentaa 6.6 duwwaadha. Naannoo 29.496 kan ta'an kan irra deebi'uudhaaf dirqaman jechuudha. Walumaa galasaa yoo laallu bu'aan qormaataa baay'ee gaarii ta'uusaati kan argine. Egaa inni kun maal argisiisaa? Akkuma beekamu bara 2013 kanatti kutaa salgaffaatti barattoota qabxiin isaanii fooyyee qabu qormaata addaatiin seensifnee manneen barnootaa 40 ta'an akka Oromiyaatti bulchiinsa magaalaa 19 godinaalee 21 irratti manneen barnootaa addaa bannee miira waliin dorgommii uumnee barsiisota fooyya'oof illee galchinee akkasittiin jalqabuudhaa fi karooraan qabna. Kanaafuu amma qormaata kana akka Oromiyaatti immoo qopheessaa jirra. Qormaata seensaa jechuudha. Tokkoffaa qabxiin isaanii olaanaa kan ta'edha kan achi keessatti filatamanii galanii. Qabxiin sun duwwaan hin murteessu. Qormaati seensaa immoo akka Oromiyaatti kan qophaa'uun jira. Amma isa fudhatanii filamanii galu jechuudha. Manneen barnootaa kun egaa barsiisota dandeettii isaaniitiin muuxannoo isaaniitiin filamantu achi galee barsiisaa. Kanaafuu inni kun haala gaariin deemaa jira jechuudha. Amma akka biiroo barnoota Oromiyaatti manneetii barnootaa bultii addaa ijaaruudhaa fi akkuma manaa kaastanii karoorsitaniiti kan isin jirtanii manneetiin barnootaa ijaaraman sun amma xumuramanii barattoota kana fudhachuudhaaf qophii ta'anii jiru. Egaa jechi kun asirratti adda ba'utu irra jira. Waa lama hojjechaa jirra asirratti. Kaayyoon biiroo barnoota Oromiyaadha. Wanti kun bubbuleera jalqabuun isaa. Gaaffiin uummanni qulqullina barnootaaf qabu baay'ee ol ka'aadha. Keessumattuu Itoophiyaa keessatti jechuun hin danda'ama. Uummanni Oromoo xiyyeeffannoon inni barnootaaf kennu baay'ee olaanaa akka ta'e dhiyeenya kana kan hubachaa dhufne. Deeggarsa uummanni kun taasisu baay'ee addaa. Dhugumas immoo yoo ilaaltu injifannoo kamiyyuu harka keenya keessaa irra qabnu daandii barnootaa irra kan inni dhufe qubee jenereeshan jedhu warrumti faallaa keenya yaadan illee. Kanaafuu isa kanatu fide. Ammas taanaan inni kun cimeetti deemoo qabeenyeetti kan amannu. Isa kanaaf jecha deebii kana kennuudhaaf biiroon barnoota Oromiyaa qorannoo adda addaa geggeessee jira. Kanaafuu akka tarsiimootti tokkoffaa manneen barnoota bultii addaa Oromiyaa keessatti torba banuudhaaf amma qophoofnee jirra. Inni tokko Najjoo irratti, tokko Amboo irratti, kan biraan Beddellee irratti, Haromayaa, Dodolaa, Nagallee Booranaa, Yaabelloo bakkeen kanarratti haala kanaan banuudhaaf manneen barnoota bultii addaa torba qopheessinee jirra. Inni kun bara barnootaa 2014 irratti kan isaan jalqaban kutaa salgaffaa kan jalqaban jechuudha. Ijaarsi isaanii sadarkaa gaarii irra jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa illee isa kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kennee jira. Manneen barnootaa haala addaatiin ijaaraman 100 dabalataan jiru. Walumaa gala yeroo kamiyyuu maallaqa ramadamee hin beekne. Qarshii biliyoona 4.9 kanaaf ramadamee hojiinsaas baay'ee saffisaa jira. Egaan isa kanarratti dabalataan immoo manneen barnoota bultii addaa utuu hin ta'in manneen barnoota addaa immoo 40 qindeessaadha. Inni kun ijaarsaa ijuu waliin qabatu qindeessuu uumuu ijuu wal qabataa. Inni kun bara barnootaa 2013 gara hojiitti seenaa jechuudha. Kana duukaa egaa waan isinii kaasuu barbaadu barattoota amma gara mana barumsaa bultii addaa seenan kuni ulaagaa isaan ittiin filataman keessaa tokko qormaata. Qormaati sun maal of keessatti qabata? Kana maaliifan isinii kaasaa? Yeroo ammaa kana keessatti qulqullinni barnoota baay'ee gadi bu'aa akka ta'edha kan namooti adda addaa qeeqa kennaa jirani. Yeroo darbe ijoollee bultii addaa Adaamaatti baratan kan misooma Oromiyaa asitti interviyuu godheetan ture.
sana keessa qabxiisannaa kaasanii namni achi seenu keessaa ulaagaan inni tokko afaan Oromoo seernaan qubeessuu danda'uutu irra jiraata nama achi seenu jedhanii kan isaan naa kaasan jechuudha. Gama sanaammee barattooti asumaan daawwachaa jiranii hubannoo isaa akka argataniif jechuudha. Tole, inni kuni Oromiyaa keessatti barataan baratee ba'u amma yoonaatti kan beeknu warri afaan Oromootiin baratan afaan Oromoo sirnaan beeku inniiti kan ilaallu. Keessumattuummoo barattoonni jajjaboon homaa deeggarsa baay'ee isaaniin barbaachisu ofumaanuu barattoota tattaafatan waan ta'eef qubee dogongoruun dubbisuu barreessuun maaliin kun isaaniif waan guddaa hin ta'u. Sanaan ol sadarkaa saayinsiitti waa'ee yaadaati malee waa'ee gadi bu'aa qubeessuu fi dubbisuu barreessuu wajjin waliin qabatu. Kanaaf amma qormaanni kennaman moroof saayinsii irratti kan hunda'anidha. Dandeettii barattoota kanaa gadi fageenyaan kan dubbisuu barreessuu akkuma jirutti ta'ee, shallaguun akkuma jirutti ta'ee, beekumsa isaaniiti. Beekumsa isaan bu'uuraa, beekumsa bu'uuraa isaan qabanidha kan madaallu. Inni kaan immoo erga mana barnoota sanaa galaniin booda kan horatamudha. Haala mijataa uumuudha kan irraa eegamu. Egaa akka benchmarkiitti illee fudhannee kan jirru qormaatileen adda addaa akka biyyaatti manneen barnootaa akka biyya keenya keessatti kan dhuunfaas kan mootummaa kan jiran hundumaarraa ragaa qorannoo gaggabaabaa geessineerra manneen barnootaa amma uumnuuf jechuudha. Manneen barnootaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa akkuma beekamu yeroo gabaabaa keessatti qabxii olaanaa ijoolleen fedan ijoollee Oromooti. Kapaasitiin isaa intirestiin isaa jiraa jechuudha uummata keenya keessa. Bara darbee bara achaanu ijoolleenii lama yeroo tokkichatti rikardii biyya kana keessa qormaata biyyaalessaa irratti jiru kan cabsan ijoollee kanadha. Karaa dubaraas akkuma kana. Kanaafuu abdii baay'ee qabna garanaanii dandeettii waliigalaati kan nuti madaallu. Keessumatti immoo erga mana barnootaa kana galaniin booda yeroo isaanii waliigalaa dhimma barnootaaf akka oolchan egeree uummata Oromoo bu'uura jabaa irratti akka isaan hundeessaniif isaan haala mijeessaa jirra waan ta'eef kunis immoo taa'aa jira. Waanuma lafarra jiruudha muuxannoo amma nuti qabnu baay'ee gaarii natti fakkaata. Isuma kanaan daran jabeessine immoo fooyyessinee itti deemne inniiti kan amanu. Tole, egaa gama kanaatiin barattoota jajjaboon egaa akka biyyaattis akka addunyaattis ta'an ba'uu danda'u inniiti kan abdannu gama mana barumsaa kanaatiin qulqullina gaariidhaan akkuma waldaa misooma Oromiyaa Adaamaatti argamu sanaan bifa sanaan yoo irratti hojjetame barattoota jajjaboon qabamuu akka isaan danda'an shakkiin hin jiru. Egaa qabxii immoo maaliifan kaasaa keessumaa isin amma akka gama barnootaatiin biiroon barnoota Oromiyaa barumsa Oromiyaa keessatti kennamu irratti itti gaafatamummaa guddaa qaba. Keessumaa afaan Oromoo amma afaan federaalaa ta'utu irra jira jedhamee yerootti uummatis fedhii isaa argisiisaa jiru. Warri aangoo irra jiranis immoo yeroo isaanitti abdii kana uummataaf kennaa jiran keessa jirra yeroo ammaa kana keessatti. Garuu duulli feesbuukii irratti yeroo ammaa gidduu kana gaggeeffamaa jiru tokko afaan Oromoo seeraan fayyadamuu dubbachuu isaa irratti barreessuu isaa irratti illee Oromoo dhumti magaalaa keessa jiraatu illee walitti haasa'u fayyadamuu irratti hanqinni guddaan akka jirudha. Sun yoo sirrate malee isa oliitti afaan Oromoo afaan federaalaa nuu godhaa jennee gaafachuun gatiin qabu nu biraatti iyyuu rakkinni jira gama jedhamuu irra ga'ee jira yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Akka biiroo barnoota Oromiyaatti gama kanaan isin maal jettu? Akka biiroo barnootaatti dhugaadha. Dhimmi afaan Oromoo, dhimmi egeree Oromoo, dhimmi duudhaa Oromoodha barnootaa wajjin wal qabata. Barnoota immoo kan Oromiyaa keessatti itti gaafatamummaa guddaadhaan fudhatee jiru biiroo barnootaa Oromiyaa akka ta'een beekama. Silumayyuu rakkoo guddaa kan fide eenyummaa ofii dhiisanii nama biraa ta'uudhaaf yaaliin nuti gochaa turre akka waan gaaddidduu keenya baqachuutti ture. Gaaddidduu keenya homaa baqannee nu biraa hafuu dinnaan dhaabbannee of ta'uudhaan yaalii yeroo goonu keessa kan jirru. Isa kanarra immoo darbineen amma adeemsi nuti tarkaanfiin nuti akka Oromiyaatti tarkaanfachaa jirru biyya kana keessatti bakki nuti qabnu hubannoon hawaasi biyyattii gaanfii Afrikaa waa'ee Oromoo qabu jijjiiramaadha kan jiru. Isa kana jaallannees jibbinees uummanni amma kana ga'u karuma kamiyyuu boodatti deebi'uu hin danda'u waan ta'eef bu'uurri eenyummaa kun immoo barnoota akka ta'edha. Kanaaf jecha keessumattuu kana dura barnoota qubee duwwaa fudhannee jalqabne saayinsii herrega afaanota ittiin barachuudhaafi amma immoo isarra darbinee mee eenyummaa keenyallee
duudhaa uma keenyallee haa ilaallu isa jedhurraa kan ka'e barnoota gadaa'innee amma uumnee jirra. Isa duwwaa miti. Loogoo dhumti barnoota Oromiyaa isa kana argisiisuudhaaf kan nuti xiyyeeffannee kaane. Argitaniitti yoo ta'e Gucii irra jira loogoo barnoota Oromiyaarra. Dudduuba isaammoo gaaddidduun odaan jira. Gaaddidduu sana jechuun keenya waa fedhe haa barreessinu Ingiliffaa haa barsiisnu waa biraa miti afaan alaallee haa barsiisnu dhimma gadaa dhimma eenyummaa duudhaa Oromoo akka hin daganne jechuudha. Gaaddidduun sun gaaddidduu sana keessatti saayinsii haa ta'u teeknoolojii haa ta'u waa fedhe barsiifnaa yaada jedhudha. Achumarratti immoo riivaanii argitaniitu yoo ta'e riivaanii sana jala alaabaa abbaa gadaatu jira. Bu'uurri mootummaa Oromiyaa amma nuti jennuu jiru kuni bu'uurri isaa sirna gadaa sanaa jechuu keenyannaa hiika akkasii qaba. Kanaafuu barnoonniif saayinsii duwwaan eessaan akka nama hin geenye hin beekama. Eenyummaan ofii baay'ee murteessaadha. Uummanni egereen ofiisaa hin beekne ofiisaa irratti amantaa hin qabne barnoota kamiin isaa qabaatu beekumsa kamiin isaa qabaatu qabeenya kamiin isaa qabaatu gammachuu hin qabu. Kanaafuu keessumattuu uummanni akka Oromoodha seenaa fi eenyummaa gaarii akkasii qabu. Akka dagannuuf irratti immoo waa baay'een faranjiinis haa ta'u eenyuun kan irratti hojjete kana deebisnee miillaan dhaabuudhaa fi dirqama kan qabnu biiroo barnoota Oromiyaati ni amanna. Isuma kana gochuudhaaf immoo yaaliin nuti gochaa jirru waan tuffatamu miti. Deeggarsi uummata keenyaa, beektota keenyaa, miidiyaalee hundumtuu nu wajjin jira. Inni kun wantoonni nama jajjabeessan baay'eetu jiru. Barnoota gadaa amma jalqabne bara kana yeroo gabaabaa keessatti kitaaba barataa kutaa 1ffaatti hanga 8ffaatti qajeelcha barsiisaa akkuma kana naannoo 1,600 ta'an baay'isnee sadarkaa kan eeggate Oromiyaa keessatti duwwaa miti naannolee ollaa keenya jiranii afaan Oromootiin kan barachaa jiran asuma dhiyeenya kana kan jalqabne waggaa lamaan kana keessatti kun kan jalqabe Beenishaangul irratti jalqabne Gambeellaa irratti jalqabee jira Hararii Diredawaa irratti. Haalan taaneen kan hojjechaa turanillee bakkatti sirreessinee waa baay'een waan nama jajjabeessu hin jiru asirrattillee naannoo Amaaraa irratti Finfinne keessatti yaadattu Finfinne irratti akkamittiin barnoota akka jalqabne yeroo sana sodaa guddaa qabna turree namumtu dhufee hin baratu amma immoo garatti dachaaf nuyyuu dhabne over humna keenyaan ol waan ta'eef Finfinneen fudhatee bulchaa jira. Isaan immoo daran akka inni dabalee sadarkaa gaariitti akka inni deemuu fi hojjechaa jiru. Barnoota gadaas akkuma kana isaanillee barachaa hin jiru kanarra jirraa jechuudha. Egaa barumsa gadaa gaammaa sadarkaa kutaa 1ffaatti hanga kutaa 8ffaatti kan isin eegaltanii jirtanii gama sanaan otoo barsiisota barsiisan maal fakkaata? Manneetii barnootaa immoo Oromiyaa keessatti iddoowwan keessumaa magaalota gurguddaa keessatti warri kaan afaan Amaariffaatiin kan barsiisan hin jiraatu kanan dura amma dhaabbatee isaa quba qabaachuu baadullee maal fakkaata gama sana waliin ga'iinsa isaa irratti? Barsiisota barsiisan irratti fedhiin barataa maal fakkaata? Kitaaboleen qophaa'an maal fakkaata? Hagam isiniiti deemaa jira akka biiroo barnoota Oromiyaatti? Gaaffii bareedaadha. Uummannis gaaffii inni gaafatu waan ta'eef inni kun irratti mari'achuun yaada wal jijjiiruun baay'ee murteessaadha jedhee na amana. Qophiin isaa jalqabii fedhii uummataa ture. Baroota hedduudhaaf gaaffii kanan gaafata uummanni keenya beektonni nullee gaafannaa akka lammii tokkotti biiroo barnootaa keessaaf ol fuunee ala of keenye yeroo laallu kun murteessaa akka ta'e akka nama dhuunfaatti illee namannaa inni kun walitti qabamee dhiibbaa maalii fidee barnoonni kun jalqabu akka qabu hubannaatu argame sanarratti hundaa'uudhaan qorannoo gabaabaa biiroon barnootaa Oromiyaa geggeesse ogeeyyii qabna jennu hundumaa koornarii Oromiyaa hundarraa walitti finnee qorannoo geggeessinee qorannoo kana bu'aasaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif dhiyeessinee mootummaan baay'ee itti gammade yeroo gabaabaa keessatti akka kana dhugoomsinu deeggarsa barbaachisu nu godhanii isa kanaan egaa dhugaa dubbachuuf kitaabni kun akkaataan itti qophaa'e baay'ee kan nama gammachiisudha. Maaliif 1ffaa ogeeyyiidhaan kan inni qophaa'e beektota qabna jennu. Sirna barnootaa irratti ogeeyyii jiru jedhaman biyya kana keessatti Oromoo duwwaa miti biyyi kun illee kan qabdu ogeeyyii sirna barnootaa turratti hirmaate. Kanarratti dabalaan immoo dhimma seenaa Oromoo warra beeku dhimma sirna gadaa warra beeku aadaa fi turizimii keessa namoota jiranii Oromiyaa ishii amma jennu kana duwwaa utuu hin ta'in bakka Oromoon jiru hundumaarra naannoo Amaaraa irraa utuu nafin Beenishaangul irraa
wambara rautunafin hararin rautunafin borana gujin utunafin bakajiru hunda irratir mataniti kopin kun kan taasifame ega yo detaili salallu duguma yu warumti kopesan ile asopsi santura yero adadada eda sirni gada wantinni hin qamne hin jiru umu wandanda umiti namni ma ay safdani akamitin kitaba qopesu kuta manaf jera garu wan waraba medumu le akantane wa hunda wal of kesa qaba sena of kesa qaba hawasu majin kawal qabate siyasa of kesa qaba diplomasi wan akamitin oromon biyota olla ummata olla jini akamitin akani jira chature wa diplomasi achi kesa jira wa qefanna nachi kesa jira kunis hawasu mada wa qefanna malin akka amanti wan intane tamanu fakkesani kan yesa turani yo detaili salal mo ambrada barrefama ne akuma dunya to kan jelka beyas dienya kan ambekama inni kun man barrefam ne jechu dafi kitaba akuma wacafa kulkulluti yo kan kan bratti wari ilalu barbada namni mutanno masarrattun daeti kan inni wato ko ilalu wanta yefi barrefama qabachu qaba jedani ya durra kanafe wahid of kesa qaba amante akame kanita kanafu dinagdena kamitin horata muakkabu wajini walqabate siyasni mali siyasni competitionin party one shanan jiran oromon party shanqaba kamitin akasan waliin dorgoman calluma ide abanargi angorra kambu ba utuntain dorgomudaf ulagaba yeqaba isan kun hundumtu sunnagada kanakeesat caccabani kutatu kofati akabaratan sunu bachu danda utti daimni malu bachu danda saidu sadar kasati akanatin caccabe olbaye jira gaggara fundrat kan yada jiru malni tokofa barsisan akuma mat kafte barsisan kanaf lenji e ogumma sirna gadatin degree yo kan diploma gabo injiru utusa egnu isa egne barnota kan ajal kamno ichun wabrata awantef gara fundrat college wan akoromet kuda sadiq amna isan kana keset barsisota kana barsisu dandani lenjifna ogumma kanani degree danisimo master sin akuma kana itifufa amalle kan jalqaba ninjiru bule hora university in sadarka phd tijalqaba jira walga university ra oromo folklore kan jeru injira wa baye insa sakana jin walqabata isan isan kun hoji hoji cha jiru galteenu ta uje chuda le barsiso to warra le injisan tari university akasi wanira arganne milkauda of hoji hoji chuda ndenye nyamanna kanafu hala kana njirai chuda kopin kitaba kana agama ka barsisoni barsisa jirani barsisota barnon nisani ada fi duda ummata jin wal qabatan fakenya fafan oromo kesetti folklori akasumasimo afan oromo kesetti sena jiru hunduma worri afan oromo beku inni kun wal qabata lamafa worri social science ida geography history akasumasimo civicsi wambaratani fi inni kun ille walitdi enya qaba barsisoni civicsi jiru isan kun yerodaf orientationi gababa dan akasan barsisan taasifa majraichu tole milki garida gara kambaratana senda barsa wanamma qabka qabtiti kastani dabartan keesati afan oromo gara nanno libratille walkeesade membi akbarata mukeesuma ummati walitdi enya qabu afan walisati baracho akakabu afan somali tawdanda afan afar tawdanda afan oromo tawdanda akajal qabbiti worri kuni worri hortene sadi kushiti ki worata enati fakata akafalannoti nanno oromia birombernoto oromia kanenni wojino jechajiru gama kanano mal fakata wojini sinamma egal tanijertan kuni milkin isa yokasi mogadafu bratti egiren isa buqabe somali isa mal fakata afan jechuni resource gudada dala namatif namni afan lama sadi beku bekum sagudda qabenya gudda akaw farka gabutti ilalama dugada si kara tokiche duwa miti kanin ilalu kara adada ummata to kobeku da afafansa dubachu beku qabda kanafu ummanno romuma akuma cerrata e afanonni ethiopia ke sejiran hundisani afan oromo dangeso edame over 95% harka sagal tamishani ol afanonni ethiopia ke sejiran olla afan oromo jiru kanafu oromon ummato to olla sa jiru wajini jirachu dafi danqa gudda hin qabu jechu ni ndanda ama
Enuma yuwa ba yetu odefa mawae lingua franca biyeti kana malta uka bature akamitini amarifi afan lingua franca biya kana tai nijedu korano gudda barbachisa kanafo amma kanu tigo chukamnu afanota kesuma tukushitikta an kubeto kufaya damaji rahundi Kenya barachu daf lesal pada isan kana amma fa Kenya forra kafar Somali, Sidama, Amajal Kabudaf, Wahunduma Tumurejira, Kanjalkam Nejira, Warakani Muamma, Torban Fukanakis Jal Kabudaf, Hojin Hojeta Mejira, Aka Afanto Kot, Kuta Shanafara Kasne, Afanota Olakana, Barsi Sudafi, Hojin Jal Kabamejira, Isanisa Kumakana Afan Kenya, Barachurafi, Fedin Kabu, Nuti Afan Brabarbana. Namni afan Kenya barbaadu adisu wabrada nuti garu itti fayyadamuudhaaf ummata sana jino jechuudhaaf daldaluudhaaf siyaasas dinagdees ratti so jechuudhaafi afanoni addadanu barbaachisu isakana ratti dabalatan afanota idila dunyalle kanaka french kanaka amma kuno chinese baye gudacha jirti hausa afrika kesaati barachuudhaafi akka elektiviti manneen barnoota bultii addaa akkasumas manneen barnoota addaa kana keessatti ijoolleen yeroo bal'aa waan qabaniif kapasitii addaas waan qabaniif kan barbaadan akkasaan barataniif haala mijessuudhaaf hojiin nuti jalqabaa jirru hin jira egaa afaanni qabeenya guddaa ta'uusaa itti fayyadamuus immoo nurra jira ummanni keenya sulumaayyuu oromoon maltilingualiidha uumaan isaa afaanota ollaasaa jiru baay'ee hin beeka kun faida guddaa nu qaba karaa kamiyyu inni kun immoo cimeetti deemu qaba jenneti kana mannu akka biroo barnoota oromiyaatti tole gara barattoota kutaa 12ffaattan isin deebisa bara kana gaa sababuma koovidiin haala barnoota kana jeeqeetii fi barattooti kutaa 12ffaa silaatii gara ji'a caamsaafaa keessaa qormaata fudhachuun kan irra turedha hanga maattillee qormaata fudhachuudhaaf hin dandeenye yeroo garaa garaatti gaa kennamuufiif jedhamee beellamameellee yeroonni itti jalaati postponde ta'ee achi daddarbaa ture jira hanga maatti barattoota kanaaf qormaati kennamuu turuun yeroo isaanitti deebi'anii barumsa eegalanillee ammammoo yeroo kan biraatti jedhames tureera kanaan dura jechuudha akka biiroo barnoota oromiyaattis akka ministeera barnootaattis waa'ee barattoota kanaa hojiin hojjetamaa jiru maal fakkaata qormaati yoom kennama. Gaariidha egaa akkuma jalqaba irratti kaasuu yaalii godhe xiyyeeffannoon addaa akka oromiyaatti nuti kennine barattoota qormaata naannoof biyyaalessaa fi ta'aniidhaa fi egaa barnoota agugurratti yeroodhaan xumuranii ba'aniiru sababa koovidiitiin jalaallee baasuu immoo qabna turre tokkoffaa isaan irraa muuxannoo isin arganna akkamittiin koovidii nuti jiruu barnoota jalqabuu akka dandeenyu isaan irratti kan ilaalle. Protokolii koovidii sirriitti hojiirra oolchuudhaaf manneen barnootaallee achirratti eksersaayisii kan isaan godhaa turanii inni kun haala kanaan xumuramee jira barattoonni kutaa 12ffaa qophii barbaachisaa ta'e xumuranii qormaata biyyaalessaa eeggachaa jiru qormaanni biyyaalessaa kun kan hoogganu ejensii madaallii barnootaa fi qormaata biyyaalessaati. Ejensiin kun bara kana haala addaatiin qormaata kana kennuudhaaf qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaa fi tarkaanfiiwwan fudhataman keessa teknoolojiiwwan jiran irratti fayyadamuudha keessumattuu biyya kana keessatti kan aadaa ta'ee rakkoo guddaa ta'ee jirus qormaata naannoo akkasumas immoo kan biyyaalessaa irratti hannatu baay'ata ijoolleen walirraa hojjechuu mannumti barnootaallee. Bulchiinsumti barnootaallee kana jajjabeessuu wayiitu mul'ata maqaadhaan beekamuudhaaf manni barumsaa koo aanaan koo jechuutu mul'ata akkasumaana jechuudha garuu inni kun immoo miidhaa guddaa fidee jira qulqullina barnootaa irratti kanaafu qormaata irratti barataan tokko ofii isaa duwwaadhaa hojjechuu akka qabu murtaa'e kanaafu rejistireeshinii mashiniin ashaaraa barataa galmeessu turre ture lammaffaa immoo qormaata irratti. Barataan tokko barataa kan biraaf akkan hojjenne akka tabletii sana hin ilaallee fi qaroo ijaa galmeessuun tachii waan ta'eef immoo ashaaraa qubaa akka inni galmeessu murtaa'e isa kanaan egaa baroota dhufanii kaasee rakkoon kunis hin furama jenneeti kan yaannu kanaaf amma tabletiin naannoo 1500 galaadha kan jiru.
inni kun hojii kanaaf oola jechuudha. Leenjiin isirratti kennama barataadhaa fi akkuma sila kaasuuf yaalii godhee user friendly akka inni ta'e immoo argineerra. Homaa waan guddaa miti. Teknoolojii guddaa utuu hin ta'in namti karaa deemaa nutti fayyadamu haala danda'uun kan qophaa'e waan ta'eef isa kana barattoota keenyan shakalsiifna. Qormaata model examii illee achirratti hin kennanaa fi isa kanaan shakalsiifnee gara hojiitti galchinaa jechuudha. Kanarratti waan hankaasu barbaadu amma teknoolojiin kun haaraadha. Barattooti kanaan dura wanti amaleeffatame waggoota hamma kana biyya kana keessatti hard copy-dha yookaas immoo paper-iidhaan qormaata fudhachuudha. Ammammoo teknoolojii kanatti gaafa ce'u tokko COVID-iin manatti deebiseera barattoota. Sanaanirraan kan ka'es barattooti daftarii isaanii wajjin waan baratanii wajjin gargar fagaataniiti kan isaan jira yeroo ammaatti. Ammammoo teknoolojiidhaan yookaas immoo tabileetiidhaan qormaata fudhattu ittiin jedhameera. Inni kun barattootatti tiireer yookaan sodaatti naqee barattoota kana akkamitti yaaddu saayikoolojii barattootaa irratti qormaata amma yeroo makaan iyyuu namni sodaata qormaata gaafa jedhamu gaafa tabileetii ta'u immoo barattooti kun akkamitti qormaata kanaaf qophaa'u konfidensiidhaan jettanii yaaddu? Egaa isa kana qopheessuun ga'ee hunda keenyaati. Keessumattuu ga'ee miidiyaati. Barattoonni ofii isaan irratti amantaa akka argatanii fi irratti hojjetamuu qaba. Isa kana karaa caasaa barnootaa gorsi barbaachisaa ta'e hin kennamaa fi namni tokko hannaaf yoo hin qophaa'a ta'e nama biraarraa hojjechuuf qophaa'a ta'e inni kun silumaayyuu jajjabeeffamuu hin qabu. Amma kan nuti jajjabeessaa jirru maal inni qormaata waanuma isaan baratanidha. Lammaffaa yeroo dheeraa immoo argataniiru barattoonni keenya sababa COVID-iitiin sababa teknoolojii kana gara hojiitti galchuutiin yeroo baay'ee dheeraa argatanii manneen barnoota keenyallee deeggarsa guddaadha kan taasisaa turanii. Kanaafuu qophiin isaan kudhan baay'ee gaariidha. Odeeffannoo kana kennuudhaaf immoo yeroo dheeraadhaaf irra deddeebinee carraa argame hundumaatti fayyadamnee barattoonni akka kanaaf qophaa'an akka of qopheessan waanuma beekan akka hojjetanii fi waamichi taasifamaa ture ammallee kanan jedhu tokkoffaa teknoolojiin kun user friendlydha. Waan guddaa miti waan adda ta'e miti waraqaa caalaa dogongoraa sababa sirriitti hin dibneenii yeroo baay'ee kan kutaa 8ffaa irratti ammumallee kan nuqunnamaa ture ijoolleen yeroo qubee diban daangaa darbanii dibuun seeraan dibuu dhabuun rakkoo fida ture. Amma garuu inni kun hundumtu furmaata argateera jechuudha. Qubee deebisaa erga deebiseen booda deebistee taasirriidha hidhee gaafata. Inni kun leenjii irratti waan ibsamu waan ta'eef rakkoo hin qabu. Garuu teknoolojiin kun hanna kan inni daangeessu isa kana duwwaarraa kan hafe qormaatuma duriiti kanuma baratamedha. Yookaan immoo isaa gadi kan ta'e ta'a malee isaa ol kan ta'e miti. Lammaffaa immoo teknoolojiin kun garee tokkoof ta'ee garee kan biraa fi kan dhoowwatame miti hundumaaf waan dhufedha. Namni waan danda'u hundumaa achirratti beekumsa isaa waan dubbisaa ture achirratti fiduudhaaf of jajjabeessu of amansiisu. Teknoolojiin kun immoo akkuma mobaayilii dhumatti fayyadamaa turredha malee waan haaraas of keessaa hin qabu. Kanaafuu maaliif isinii kaasee barattoota amma baadiyyaa keessa jiraatan kanumti taachii kana arganii fagootti malee harkatti qabatanii kan hin beekne jiru barattoota jechuudha. Taabileetiin kun gaafa dhufu barattooti yeroo hammamiitiif irratti shaakalu? Inni kun xiyyeeffannoo keessa galeera dhimma akkasii. Jalqabumaa kaasee taabileetiin kun user friendlydha yeroo an jedhu namni barnoota hin baratin har'uma argisiifamee kana godhi sana godhi jedhamee illee gochuu danda'udha. Isa kana caalaa garuu leenjiin mataasaa danda'e hin kennama asirratti. Sanaan booda immoo taabileetii kana utuu qormaataaf hin taa'in dursanii naannoo guyyaa 10 hanga 15 harka isaanii tura. Itti fayyadamaa turu. Harka isaanii waan turuudha malee har'uma itti kennamee leenjifamee borimoo gaafa qormaataa kottuu kan jedhamu waan hin taanee fi inni kun rakkoo guddaa akka hin taane amanuu waan danda'amudha. Yoomitti kennama amma gara fuulduraatti barattooti gaama gara amajji kana ji'a dhumaatti kennama odeeffannoon jedhu kanaan dura karaa miidiyaalee adda addaa ibsamaadha kan ture. Akka keessattoo hangammaatti qophii hammamaatti jiruun qormaati kun yoom kennama barattootis asumaanii qophii isaaniitti akka deebi'anii fi waan ta'uufii danda'a waan ta'eef. Egaan qophiin barbaachisaa ta'e maali? Tokkoffaa galmeessuudha. Lammaffaa viisaa diishii sana buufataalee qormaataa irratti ijaaruudha qopheessuudha diishiidhuma waanuma guddaa miti.
isakana gochuda sadarka sadafati tablet in sudufe isarat lenji kennuda lenji kanan boda qormata modela achumaratti fudatu sanan boda gara qormatat kan demam baraton sunis tablet in kun wajinin turay chuda ega kan kana bulchu biro barnota oromia otuntain agency madalli barnota fi qormata biyalisati jedera akuma san qopanin midiale jiran hundumatin casa barnotatin casa motumatin hunduma biragau dafialin gona ichura kanafu wana yero era trumiti odefanno amayonati qamnuni akumati yukafte umaji akanaratti ega da kanjiru kanafu amaskan motu jira ichura tole ulfada mega umaratti saganta ke nyagara golobuti kangesa jiru baratota mana barun sa ke sajrani fi sata u baratota qormata se safrachu fi de majrani fi sata u irga yo qabatan akabi robernota romiatis irga ke san dabars akadabarsitan cerra sidikena tole e cerra gudada kuni fibin ummata ke nyabratti media baye fudatama dageti gudda qabo akate nambeka umanni bayeni swana gaufi kesumattu sababa covid itin baratonni barnota idlein raba yensani hafaniru nanno karori biro barnota romiada baratota barnota idlein dura milena tokotuk asadi galmesne barsi sudaf karor fane turre inni kunis projectioni CSA Central Statistical Agency fi mutanno amayonati qam trendy amayonati galme barnota idlein duraratti jiru ratun dof net kan karor fanne amayonati diamond fani galman kuma dibba sadetif kuma digdemi sadia kana kanafu worri hafan garamana barnota at debut sanira jira matin sodagaba tokofa yada do gongoran to kosinjira daima wanta ani fi yeroni tindarbu baradu fu barachu danda kanjedu injira garu daiman yerosani tiyo fayedaman amu mana barum sadakan amu masana jijjira mademu yero gababate akana maguddaw tuntain daiman definite kanjijjira ma wantae carrasa na jala hambisura garamana barnotati utu ergani lamafa worrimo mana barum sadakani gorsa barbaisa ta ikenno fi qabumatin ijollen figu humna she bafachu barbaddi figde wallanso walqabde humna bafachu gemmadu barbadu yero covid kanatti kuni hindandamu mana barnota kesatti owa guddatu jira isakana matinille daiman kun barsisota sani dagani hawasa mana barumsa dagani seera mana barumsa jiru akasan kabajani fgorsa barbaisa kennu fulo san barbachi su yerorana kattifaya serana kattifaya daman wolrafa genye barbaisa tae akasan tasisan gorsu qabu gamanatti mutannonu ti argene malenni manin barnota woye covid ra of egurratti covid protokoli kabajurratti hawasa kenye cala manin barnota ti sadarka halagari tujira kana fu soda male gara mana barnotaatti daiman ergu sadafarratti sababa covid-19 yeroon barnota baay'ee qisaasa'eera kanaafu maatiin akkasumas immoo daiman hawaasni mana barnota yeroo qisaasa'e kana bakkatti deebisuudhaaf xiyyeeffannoodhaan yeroo bal'aa barnotaaf kennutu hunduma keenyarraa eegama deeggarsa barbaachisaa gochootu nurra jira kana maqabiro barnota oromiyaatiin carraa kana fudhadhe waamicha taasisuun barbaada jechuudha. Tole ulfaadha Obbo Efreem Tasammaa hogganaatti aanaa biiro barnota oromiyaa asitti argamtanii ergaa fi yaadannoo kennitaniif baay'ee isin galateeffanna maqaa daawwattoota FIB-tiini. Ulfaadha yeroo kan biraa mata duree kan biraatiin akka walitti deebinu abdii guddaan qaba. Bara barnota gaarii haa ta'u barattoota keenyaaf isiniifis bara hojii gaarii haa ta'uun jedha ulfaadha. Tole galatoomaan jedhanillee ulfaadha. Jaalatamoo daawwattoota FIB turtiin hogganaatti aanaa biiroo barnoota Oromiyaa Obbo Efreem Tasammaa wajjin dhimma baruuf barsiisoo bara covid kanarratti hundaa'uudhaan isin biraan ga'aa turre kana fakkaata. Barattooti bara kana qormaata seensa kutaa 12ffaa fudhattanii egaa gara barumsa keessanitti deebitanii qayyabachuun qophii barbaachisu gochuun akka isinirraa eegamu dhaamsa isaanii keessatti argattaniittu jedhee tayyaada manneetiin barumsaati immoo eeggannoo covidiidhaaf barbaachisu gochuudhaan
Baratota seram bersisu, esi isim berjuru seram fayadamun, akka senarra egamu, akka mediati, amsa keja seditif dabarsina. Nuwajirin turu kesani fulfata, kopesi isim berangaudan, andanil tasfaiti. Yogumma tekinikati ni musena damitunufana ture. Kero gari.